እና እሷ ልጅቷ እንዴት ነው ተገኘች ወይስ? አረ ልጅቷ አልተገኘችም። ጫልቱ ራሱ በጣም ስቃይ ላይ ነች፣ የተንገላታች ነው። ልጅቷም አልተገኘችም። በጣም ችግር ውስጥ ናት ያለችው። ምን አይነት ጉድ እንደሆነ አላቅም። እኔ በጣም ተንገላታች። እሷም እኔ እንጃ ብቻ ይሄንን አላህ ይፍታላችሁ እንጂ ምንም ማድረግ አይቻልም። እንደው ልጅቷን እኮ እኔ ከዚህ ጫልቱ እዚህ መታ እኔን ከዚህ ብታወጣ ልጅቷ ያኔ በቅርብ ጊዜ እንደምትገኝ እኔ ያደርግ ነበረ። ግን እሷ በቃ በዛ ዝም ብላ እኔ ከታሰርኩኝ በኋላ ያኔ መታም ሰው እኮ መጥቶም ሰውም ይጠይቃል። እሷ ደግሞ በዛ ዝም አለች ዝም አለች። ገባሽ? ስለዚህ እኔ አሁን በጣም በጣም በቃ ግራ ገብቶኛል። ገባሽ? አሁን ጫልቱ አንተ ከታሰርክ መታ አታውቅም አንድም ቀን? አንድ ቀን መታ ነበረ። እኔ ከሰኢድ ጋር ተጣልቼ ትንሽ እንትን ተጎድቼ ነበረ። ሐኪም ቤት ሂጄ ነበረ። እዛ መታ ጠይቃኝ ነበረ። ከዛ ወዲህ ተመልሳ አልመጣችም። ምን እንደሆነ አልገባኝም። እስቲ ቆይ እኔ ሄድና እነግራታለሁ። እሷ መታ ያኔ ነገሮች የሚቀሉልህ ከሆነ ሄጄ ያኔ እንድትመጣ አደርጋለሁ። እሺ? አይ መብሩክ፣ እንደዚህ አይደለም እኮ ነገሩ፣ እንደዚህ ሳይሆን እሷ እኮ አሁን ብትሞት እኔን ከዚህ አታወጣም። ገባሽ? አሁን ያኔ እሷ ይሄን ሁሉም አታውቅም ብለሽ ነው እንጂ ከፈለገች እኔን በአንድ ቀን ከዚህ እስር ቤት ውስጥ እኔን ማስወጣት ትችል ነበር እሷ ማለት ነው። ግን እኔን ከዚህ ማስወጣት ፍላጎት የላትም። ያሳሰረችኝ እሷና ሰኢዶ ስለሆኑ ተስማምቶ ነው እንደዚህ አይነት ነገር ያደረጉት ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ጫልቱ እዚህ መታ እኔን ከዚህ ታወጣለች ማለት ህልም ነውና እስኪ አንቺ ከቻልሽ እሷ ጋር ሄደሽ በቃ እንደዚህ ነው፣ በጣም ተጎድቷል፣ በጣም ታሟል ምናምን ብለሽ እስኪ ንገራትና ከዛ የሚሆነው ነገር እናያለን። እሺ እኔ ሄጄ ሄደሽ እዩ፣ በጣም አሞታል፣ ማንም ሰው የሚጠይቀው የለም፣ በጣም ሀራም ነው ብዬ እነግራታለሁ። መታ እንድታይ ካደርጋለሁ። አብረን እንመጣለን ወይም ድጋሚ እሷም ደግሞ እምቢ ካለች አልሄድም፣ ከዛ ያኔ አላወጣም ካለች አንቺ እንደምንም ሆነች ሌላ ሰው ያኔ በብርም ቢሆን እኔ ከፍላለሁ፣ በብርም ቢሆን ሌላ ሰው ፈልጊና በቃ ከዚህ እንዳወጡኝ አርግኝ። በእናትሽ በጣም በጣም በቃ ደብሮኛል። በጣም ያስጠላል። እስር ቤት ውስጥ ምንም ከዚህ ያኔ አንወጣም። በዛ ላይ ቤቱ እንደሚታየው በቃ ቦታው በጣም ያስጠላል። ገባሽ? በዛ ላይ ሙቀቱ ሙቀት አይደለም። ገባሽ? ስለዚህ እንደምንም ሆነሽ መብሩክ በእናትሽ በቃ አንዴ ብቻ ከዚህ ቤት ውስጥ አውጡኝ። እሺ ሀጅዬ፣ እኔ የምችለውን ሁሉ አደርጋለሁ። ሰው ፈልጋለሁ፣ ማቀውንም ምንም በቃ አንተ እንድትወጣ አደርጋለሁ። እኔ እሺ፣ በቃ ምንም አትጨናነቅ፣ አይዞ። የሆነ መላ ፍጠሩልኝ በእናታችሁ። በጣም ያኔ በጣም ደብሮኛል፣ በጣም ያሙኛል፣ በጣም በቃ ፊቴን የራሱ አታይም ያኔ ምን እንደመሰልኩ። አንተን እንደምንም ብለን እናስወጣሃለን ሀጂ። እሺ አብሽር፣ ምንም ችግር የለም። ግን ሚስትክ ከዚህ መውጣት የለባትም አበደን። ለምን መሰለ ከዚህ በፊት እዛ ከጫልቱ ጋር እኔ አውቃለሁ እንዴት እንደነበሩ ሁለቱ። ስለዚህ እሷ መውጣት የለባትም። እንደውም እድሜ ልክ ነው መታሰር ያለባት እሷ። አረ እኔ ስለ እሷ ምንም የሚያገባኝ ነው። እሷ ታሰረች አልታሰረች እኔ ብቻ ከዚህ ልውጣ እንጂ እሷ የራሷ ጉዳይ ነው። እኔ ስለ እሷ ምንም የሚያገባኝ ነገር የለም። በእናታችሁ እኔ አንዴ ብቻ ከዚህ ቤት ውስጥ አውጡኝ። በቃ ምንም ችግር የለም ሀጂ፣ እኔ በምችለው ሁሉ መስዋዕት እከፍልልሃለሁ። እሺ Okay፣ በጣም አመሰግናለሁ። ሽኩራን። እሺ በቃ እሺ። Akkasuma isiniin jedhaa dhukkubee jira jedhiitii itti naa himi, dhugumaan immoo na dhukkuba naan jedhe jettee, ishiin baay'ee tokko akka duriin jiru baay'ee tokko huqqatee jira jettee, huqqachuu dhiisee maaliif muka goggogaatti hin baane, maaliif dhagaan ta'in innuu dhagaadha, maaliif dhagaatti hin bahin, isa ciisee nyaatee dhugu dhabe kaasiin ciiseetu nyaata, wanti hundumtuu bakka inni ciisutti dhufaa fi nyaanni isaa bakka ciisutti dhufaa fi uffanni isaa wanti itti yaadu hin jiru. Amma bakka akka durii oliif kan utaaluu dhabeetu na dhukkubee naa kadhadhu Caaltuu jedha. Yoo achitti illee du'e wanti irraa na galchu hin jiru jechuudha. Hangaraan laafuuf akka dura isiniin jedha. Ishiinis akkas bakka garaa na laafisuuf ta'een hin beeku. Baay'ee tokko huqqatee jira. Nama iyyuu hin fakkaatu, isa iyyuu hin fakkaatu, nama biraa natti fakkaata jettee huqqatuuf Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya, jirtu bakka jiraattan, bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu, fayyaa keessanii, nagaa keessanii isin jecha. Har'a wanti isin qabadhee dhufe maali yoo jettanii, mucayyoo goddanyaa kiyyaa tokkotu jira. Nama baay'ee natti dhiyaatu tokko achi deemiti gaafa dhumee akka nama isa gaafatu tokkotti bira deemi jedhanii bira deemiti sagalee naa waraabii kootu waa'ee daa'imaa quba qabaa laata jedhee yaadeef osoo hin ta'in dhaqee ilaalii bakka nyaata wayillee geessiifiti akka nyaata naaf fiddee dhufte jedhutti dhaqiitii ilaalii akka nama gaaf dhaqe tokkotti jedheetanii nyaatallee ofuma kiyyaa godhee ishiitti kennee deemiti gaafadhuuti sagalee irraa naa waraabi jedhanii daa'ima kiyya yoo caafi xiqqoo bakka ishiin jirtu quba qabaate deemiti sagalee naa fidi yoo dhugumaan quba qabaate inni waan xiqqoo immoo dhiisuu yoo jijjiiramee jiraate jedheetan ishee erge jechuudha. Aksii ta'e jechuudha dubbiin akkana yaade ta'uu didee akkanatti yaadee ishee erge ta'uu didee jechuudha. Maaliif innu daa'imman hin argamne daa'imnaadhaa deebitee jedheetu ishii gaafata jechuudha. Ani kan inni ergeef icciitiidhuma naaf fiduu namitti sana faana yoo akka tasaa walii galanii quba wal qabatanii nama poolisootuma achi keessaa illee wayi nyaachiste yoo achitti ergite jedheetanii ishii erge jechuudha. Yoo ishii beekee gara ishiin keessa fuutee gara ishiin keessa beekee itti miti achitti jedheetanii poolisootuma achi keessaa yoo birra xiqqoo kennaniif achitti illee deemeema ishitti illee deemeema jechuudha. Maaliif namni biyya kanaa birrii biran darbu kanaafuu himuu danda'a jedheetanii ishee erge jechuudha. Inni garuu hin beeku waan tokko hin beeku jedhe akka odeessutti akka ishee faana isaaniitti waan tokko hin beeku daa'imni waadhaaf hin galle amma ammaatti jedhee ishumayyuu gaafataa jira jechuudha. Akka inni hin beekne asuma irratti nu badhe jechuudha. Maaliif achi yaada osoo hin ta'in baqa waanuma daa'imummaa kiyya waanuma hin godhu dhabeetanii maaliif namni fardi jalaa badee obbo bishaanii harka kaa'aa jedhe Oromoon kanaafuu anillee waanuma godhu dhabee waa meeqa qabachaa jira. Jaaladhe osoo hin ta'in kan ishee ergallee jaaladhe osoo hin ta'in dirqama na ergisiise jechuudha. Maaliif waa'ee daa'ima kiyya baruu barbaada akkamumaan ta'u ta'ee daa'ima kiyya argadhee tan bakka hin taanellee dhaqaa jira jechuudha. Bakka hin barbaannellee gidduu namatti dirqamuma na geessaa jira. Malee jaaladhee miti isiniin jedha achiidha yaaddee warri naan jettanillee ani achiidha yaadee miti. Bakka ajiiwwan barbaadillee yoo ta'e hamma waan tokko natti dhaga'amu jaartiin isaas innis waan tokko yoo ta'an natti dhaga'amu jechuudha. Amma kan natti dhaga'amu daa'ima kiyya bichaadha jechuudha. Daa'ima kiyya bichaa argachuu barbaadama. Akkasuma isiniin jedha daa'imumti kiyya lubbuun jirtuuf hin jirtu amma bakka kanatti na yaaddisiisaa jira jechuudha. Osoo daa'ima kiyya waliif gad bubbutanuu daa'ima kiyya waan tokko na jalaa godhuu laata jedheetan yaaddoo guddaatu keessa jira jechuudha. Yaaddoo guddaatu natti dhaga'amaa jiran isiniin jedhama. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko natti dhaga'amaa jira. Bakka hirribillee nan qabu. Guyyaalli bakka akkanumaaf hin deema malee akkuma nama maraateeti jechuudha. Bakka ishuma hin jedha. Ajiin immoo waan jedhuun caaltuu akka isheen asii na baastuu naa gaafadhu. Yoo immoo caaltuun na baasuu diddee birrii dhumaan illee nama na baasu naa gaafadhu jedhaani maaliif ani yoo achitti illee yoo nan galchu amma dhimma sararaan qabu jechuudha. Amma gara baay'ee tokko gara jabaadhee jira baay'ee tokko na aarsanii jiran akkuma mar'imaan kiyya na gubanii isaanillee achuma taa'anii gubatanii jechuudha. Achiillee baasuuf hin yaadu abadan baasuuf hin yaadu yoomiyyuu baasuuf hin yaadu. An daa'imuma kiyya bichaa bakkuma ishiin seente baafachuu barbaada malee achi dhimma irraan qabu jechuudha. Kanaan booda dhimma isaati akka barbaade haa ta'u achitti illee yoo du'e illee nan galchu dhimma isaati jechuudha. Kanaan booda dhimma irraan qabu dhimma narraan qabu jechuudha. Daa'imuma kiyya bichaa kan argadhu du'aa naa godhan isiniin jedha. Innillee akkuma isin dhageessan mucattiin illee afaan Oromoo hin beektu Amaariffaa softi jechuudha. Akkasitti waliin haasa'anii Amaariffuma sanaan waliin isiniin jedha. Dhukkubee jira jedhiitii itti naa himi. Dhugumaan immoo na dhukkuba naan jedhe jettee ishiin baay'ee tokko akka duriin jiru baay'ee tokko huqqatee jira jettee huqqachuu dhiisee maaliif muka goggogaatti hin baane maaliif dhagaan ta'ee innuu dhagaadha maaliif dhagaatti hin bahin isa ciisee nyaatee dhuguu dhabe kaaseen ciiseetu nyaata wanti hundumtuu bakka inni ciisutti dhufaa fi nyaanni isaa bakka ciisutti dhufaa fi uffanni isaa wanti itti yaadu hin jiru. Amma bakka akka durii oliif kan utaaluu dhabeetu na dhukkubee naa kadhadhu caaltuu jedha yoo achitti illee du'e wanti irraa na galchu hin jiru jechuudha. Hangaraan laafuuf akka dura isiniin jedha. Ishiinis akkas bakka garaa na laafisuuf ta'ee hin beeku. Baay'ee tokko huqqateera nama iyyuu hin fakkaatu isa iyyuu hin fakkaatu nama biraa natti fakkaate huqqatu miti yaaduun jedhan ishiidhaan. Akkasuma isiniin jedha kan dhukkubu sunillee wanti dhukkubuu kan se'it faana bakka se'it waraabanii sana dhukkubanaan jette warroonni achiidhuma yaaddeetu ilaalchisuuf ergite warri naan jettan dhiifama naa godhan isiniin jedha ani achirraa dhimma hin qabu isiniin jedhe akkuma dura isiniin jedhe. Hajjiirra dhimma tokkotti iyyuu hin qabu. Waan barbaadachitti yoo ta'e dhimma na galchuu hin qabu, dhimma na ilaallatu hin qabu. Inni akkuma baasuuf gara na laaffachuudhaaf ishiillee garaa laaffisee akka anillee garaa laafuuf akkuma gowwittii dhuma ishii duraa se'ee ishii dhuma waa itti godhanii deeman sana se'eetu akkas jedhan jechuudha. Akka ishiin dhuftee garaa na laaffistu godhe ishiillee jechuudha. Ani baqa amma garaa laafu daa'imuma kiyya argachuu barbaada malee garaan tokko wanti laafu hin jiru isiniin jedha. Akkasuma isiniin jedha. Se'idillee dabiyyaa galee haa galatoomanfaatu dhugaa mana dawwala jechuudhaan. Silkii galgalas ganamas baay'ee tokko naaf dawwala jechuudha. Namsi biran jira. Maal maal naan jedha kan saayyuu dhiiseetu kiyyuma afaanillee cannaqamaa jira Se'idillee isiniin jedha. Dhugaa akkuma daa'ima kiyyallee bakka dura jirtu sana birriin kanfalamee fi fuudhamtee bakka biraa deemte sana dhaga'ee nu baay'ee tokko haaree anuu yookiin gisee dhiyoo keessatti nan deebi'a jennaan lakkin deebi'in baqa achuma taa'eeti. Atillee dhimma kee fixadhu inshaallah asittillee anis nan fixadhaa yoo rabbi jedhee du'aa mana haa godhi du'aan dhimmaan na bira dhaabbadhu jedheetani akkas jedheen isiniin jedha. Baqaa yaadini rabbi jiraan sii deebiti baqaa jedhee mana jajjabeessa Se'idillee jechuudha. Baay'ee tokko na yaada Se'idii galgalas ganamas homa naa dawwalaa kan saayyuu dhiisee kan saarrattu inni cinqirra osoo jiru cinqii kiyyaaf cinqamaa jiran isiniin jedha. Isaallee du'aa godhaaf waan hundaaf du'aa hin godhan isiniin jedha. Akkasuma isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa ani fayyaa qaba maallaqa isinirraan barbaadu maaliif namni fayyaa qabu tokko waan hunda qaba jechuudha. Akkasuma isiniin jedha namni fayyaa qabu waan hunda qaba jechuudha. Birra isiniin gaafadhu du'aa immoo keessan isin gaafadha jechuudha. Du'aa keessan naa godhaa Se'idillee godhaa fi asumaan dhiifama naa godhaa aariidhuma keessa osoo hin beekin asasinitti dheeresse sagalee mucayyoon naa fidde እሺ ሰላም ነው ሀጂ? እንዴት ነሽ አቦክ? ደህና ነህ? አልሐምዱሊላህ። እንዴት ነው? ሰላም ነው? እንዴት አስታውሳችሁን ዛሬ? እንዴ ዛሬ እኮ እኔ ልጠይቅክ መጣሁ። እንዴት ነው እስር ቤቱ? ወይኔ እኔ ደግሞ በቃ እስቲ ቆይ ልየው ብዬ ትንሽ ምግብ ይዤልክ መጥቻለሁ ብላሽ። ኦኬ በላለሁ፣ ችግር የለውም። እንዴት ነሽ አንቺ? ደህና ነኝ እኔ አልሐምዱሊላህ። እንዴት ነህ አንተ? እስር ቤቱ እንዴት ነው? ይከብዳል እኮ እስር ቤት በጣም ከባድ ነው። ኧረ እስር ቤት በጣም ይከብዳል። አንቺም በቃ በዛው ጠፋሽ። ማረሚያ ቤት የተባለው እኮ ሰው ያው የሚታረምበት ነው። ያው እንደዛ ነው። እኔ የምለው ግን ምን አዲስ ነገር አለ ስለ መፈታትህ አንተ? ኧረ ምን አዲስ ነገር አለ ብለሽ ነው? በቃ ምንም ጥያቄ የለውም። በቃ ዝም ብለን ቁጭ ብለናል። አሁን ሰውየውም ወደ ኢትዮጵያ ሄደዋል መሰለኝ እያሳሰርን፣ ሰይድም ታውቃለች አይደል? እሱ ነው ያሳሰርን። እሱም ወደ ኢትዮጵያ ሄደዋል አሉኝ። እኔ እዚህ ነበርኩኝ፣ ሰው ነው የነገረኝ። ገባሽ? አዎ እሱ እኮ ሄደ ኢትዮጵያ ገብቷል። እኔም ሰምቻለሁ ኢትዮጵያ እንደገባ። ግን ደግሞ የእሱ መሳፈር ላንተ በጣም ከባድ ነው። ምክንያቱም ያሳሰረክ እሱ ስለሆነ ማለት ነው። ለእኔም ለሚስቴም ሁለታችንም በቃ እሷም እዚህ ውስጥ ነው ያለችው። ቦታ ይለያያል እንጂ እሷም ወደዛ የሴቶች ማረሚያ ቤት ነው ያለችው። እኔም እዚህ ነኝ ያለሁት። በቃ እንደሚታውቂው ታምሜ ነበርኩኝ። አሁን ትንሽ ተሽሎኛል እንጂ በጣም ይከብዳል። በጣም አስጠልቶኝ በቃ እንደዚህ ቁጭ ብያለሁ። አሁን ማንም ያኔ አባከና የሚል ሰው የለም። ገባሽ? እንደዚህ በቃ ቁጭ ብለን በቃ ማንም አንድ ሰው እኮ የሆነ ነገር ካጠፋ ወይም 1 ዓመት ወይም 2 ዓመት ወይም የሆነ የተወሰነ ጊዜ ታስሮ ይወጣል። እኛ ግን ምንም በቃ ምንም የኛ ፋይል ሰውየው እጅ ስለሆነ ማለት ነው። አሁን እሱ ከዛ መጥቶ እስከሚያወጣን ድረስ ከዚህ ማንም ሰው የሚያወጣን ሰው የለም። ገባሽ? ወይኔ በጣም ችግር ነው። መፍትሄ የለውም። በቃ ምንም ነገር ሁሉም ተደፋፈነ። በቃ ሁሉም ተደፋፈነ። ጫልቱም በቃ በዛው ዝም አለች። እኔ አሁን እንደውም እንደ አጋጣሚ እንኳን መጣሽ አንቺም። እኔ አሁን ላንቺ የሚናገር የሚፈልግ ነገር አለ። ምንድን ነው? ከዚህ እንደሄድሽ ጫልቱ ጋር ሄደሽ በቃ እንደምንም ሆና ከዚህ እንድታወጣኝ። እሺ ምንም ችግር የለም። ሄጄ እነግራታለሁ። እሺ የሆነ ሀልማ ይፈጠርልሃል። ኧረ ሀሉ አሁን እሷና ሰኢድ ከኢትዮጵያ ተመልሶ ወይም ደግሞ ሰኢድ ከኢትዮጵያ ለእሷ ነግሮ ምናምን ካልሆነ በስተቀር ሌላ እኔ ሌላ አማራጭ አለ ብዬ አልገምትም። ገባሽ? አይዋ የእሱ መሄድ ደግሞ በጣም ነገሩን ሁሉ አከበደው። በጣም አከበደው። ግን አሁን ጫልቱም እንትን ከመታ ያኒ የሆነ ነገር ቢታረግ ያኒ ይቀላል ብዬ አስባለሁ። እና እሷ ልጅቷ እንዴት ነው ተገኘች ወይስ? አረ ልጅቷ አልተገኘችም። ጫልቱ ራሱ በጣም ስቃይ ላይ ነች፣ የተንገላታች ነው። ልጅቷም አልተገኘችም። በጣም ችግር ውስጥ ናት ያለችው። ምን አይነት ጉድ እንደሆነ አላቅም። እኔ በጣም ተንገላታች እሷም። እኔ እንጃ ብቻ ይሄንን አላህ ይፍታላችሁ እንጂ ምንም ማድረግ አይቻልም። እንደው ልጅቷን እኮ እኔ ከዚህ ጫልቱ እዚህ መታ እኔን ከዚህ ብታወጣ ልጅቷ ያኔ በቅርብ ጊዜ እንደምትገኝ እኔ ያደርግ ነበረ። ግን እሷ በቃ በዛ ዝም ብላ እኔ ከታሰርኩኝ በኋላ ያኔ መታም ሰው እኮ መቶም ሰውም ይጠይቃል። እሷ ደግሞ በዛ ዘማሪ ዝም አለች። ገባሽ? ስለዚህ እኔ አሁን በጣም በጣም በቃ ግራ ገብቶኛል። ገባሽ? አሁን ጫልቱ አንተ ከታሰርክ መታ አታውቅም አንድም ቀን? አንድ ቀን መታ ነበረ። እኔ ከሰይድ ጋር ተጣልቼ ትንሽ እንትን ተጎድቼ ነበረ። ሐኪም ቤት ሂጄ ነበረ። እዛ መታ ጠይቃኝ ነበረ። ከዛ ወዲህ ተመልሳ አልመጣችም። ምን እንደሆነ አልገባኝም። እስቲ ቆይ እኔ ሄድና እነግራታለሁ። እሷ መታ ያኔ ነገሮች የሚቀሉልህ ከሆነ ሄጄ ያኔ እንድትመጣ አደርጋለሁ። እሺ? አይ መብሩክ፣ እንደዚህ አይደለም እኮ ነገሩ። እንደዚህ ሳይሆን እሷ እኮ አሁን ብትሞት እኔን ከዚህ አታወጣም። ገባሽ? አሁን ያኔ እሷ ይሄን ሁሉም አታውቅም ብለሽ ነው እንጂ ከፈለገች እኔን በአንድ ቀን ከዚህ እስር ቤት ውስጥ እኔን ማስወጣት ትችል ነበር እሷ ማለት ነው። ግን እኔን ከዚህ ማስወጣት ፍላጎት የላትም። ያሳሰረችኝ እሷና ሰይዶ ስለሆኑ ተስማምቶ ነው እንደዚህ አይነት ነገር ያደረጉት ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ጫልቱ እዚህ መታ እኔን ከዚህ ታወጣለች ማለት ህልም ነው። እና እስኪ አንቺ ከቻልሽ እሷ ጋር ሄደሽ በቃ እንደዚህ ነው፣ በጣም ተጎድቷል፣ በጣም ታሟል ምናምን ብለሽ እስኪ ንገራትና ከዛ የሚሆነው ነገር እናያለን። እሺ እኔ ሄጄ ሄደሽ እዩ፣ በጣም አሞታል፣ ማንም ሰው የሚጠይቀው የለም፣ በጣም ሀራም ነው ብዬ እነግራታለሁ። መታ እንድታይ ካደርጋለሁ። አብረን እንመጣለን ወይም ድጋሚ እሷም ደግሞ እምቢ ካለች አልሄድም፣ ከዛ ያኔ አላወጣም ካለች አንቺ እንደምንም ሆነች ሌላ ሰው ያኔ በብርም ቢሆን እኔ ከፍላለሁ፣ በብርም ቢሆን ሌላ ሰው ፈልጊና በቃ ከዚህ እንዳወጡኝ አርግኝ። በእናትሽ በጣም በጣም በቃ ደብሮኛል። በጣም ያስጠላል። እስር ቤት ውስጥ ምንም ከዚህ ያኔ አንወጣም። በዛ ላይ ቤቱ እንደሚታየው በቃ ቦታው በጣም ያስጠላል። ገባሽ? በዛ ላይ ሙቀቱ ሙቀት አይደለም። ገባሽ? ስለዚህ እንደምንም ሆነሽ መብሩክ በእናትሽ በቃ አንዴ ብቻ ከዚህ ቤት ውስጥ አውጡኝ። እሺ ሀጅዬ፣ እኔ የምችለውን ሁሉ አደርጋለሁ። ሰው ፈልጋለሁ፣ ማቀውንም ምንም በቃ አንተ እንድትወጣ አደርጋለሁ እኔ። እሺ በቃ ምንም አትጨናነቅ፣ አይዞክ። እሺ በጣም አመሰግናለሁ። እስኪ እዚህ ስለመጣሽ በጣም ነው የምናመሰግነው። እና በቃ አትጥፊና ለጫልቱም ሀደራ ሀደራ ብለሽ ንገሪው እስኪ። እኔ አሁን ነው የምሄደው። ቀጥታ ከዚህ ካንተ ጋር እንደወጣው ቀጥታ ወደ እሷ ጋር ነው ሄጄ የምነግራት። መታ እንድታይ ይዣት እኔ እንደውም ጎትቼ ነው ማመጣት። እሺ እሺ በቃ የሆነ መላ ፍጠሩልኝ በእናታችሁ። በጣም ያኔ በጣም ደብሮኛል፣ በጣም ያሙኛል፣ በጣም በቃ ፊቴን የራሱ አታይም ያኔ ምን እንደመሰልኩ። አንተን እንደምንም ብለን እናስወጣሃለን ሀጂ። እሺ አብሽር፣ ምንም ችግር የለም። ግን ሚስትክ ከዚህ መውጣት የለባትም አበደን። ለምን መሰለ ከዚህ በፊት እዛ ከጫልቱ ጋር እኔ አውቃለሁ እንዴት እንደነበሩ ሁለቱ። ስለዚህ እሷ መውጣት የለባትም። እንደውም እድሜ ልክ ነው መታሰር ያለባት እሷ። አረ እኔ ስለ እሷ ምንም የሚያገባኝ ነገር እሷ ታሰረች አልታሰረች እኔ ብቻ ከዚህ ልውጣ እንጂ እሷ የራሷ ጉዳይ ነው። እኔ ስለ እሷ ምንም የሚያገባኝ ነገር የለም። በእናታችሁ እኔ አንዴ ብቻ ከዚህ ቤት ውስጥ አውጡኝ። በቃ ምንም ችግር የለም ሀጂ፣ እኔ በምችለው ሁሉ መስዋዕት እከፍልልሃለሁ። እሺ Okay፣ በጣም አመሰግናለሁ። شكرا። እሺ በቃ Waan inni jedhu argitanii dhageessanii jirtanii isiniin jaallattoota fi kabajamtoota kiyyaa akkatti nu waxwaatu dhageessanii jirtanii maaliif waxwaatee dhiisee ani waan isaa godhu hin jiru jechuudha amma waan isaa godhu tokkoyyuu hin jiru jechuudha amma bakka dhagaadhuma na godhan amma dhagaadhuma na godhan isiniin jedha kalas waan barbaade yoo ta'e achitti illee yoo du'e waan barbaade ta'e ana nan galchu isiniin jedha akkuma dura isiniin jedhe nan galchu kalas waa'ee achi keessa harka fudhadhee jira. Ani finne wal hin beeknu kanaan boodan isiniin jedha dhimma isaatii. Innis ishiinis dhimma isaaniiti yoo achitti illee du'an dhimma isaaniiti isaan ilaallata malee nan ilaallatu jechuudha. Kanaafuu waan hordoftaniif galatoomaa ulfaadhaa. Kabajamaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura.